Itoophiyaanotaa fi dhalattoota Itoophiyaa gara biyyaatti dhufan ilaalchisee qophii taasifamaa jiru irratti ejansiin diyaaspooraa Itoophiyaa ibsa laateera ayyaana qillee sababeeffachuun itoophiyaanonnii fi dhalattoonni Itoophiyaa gara biyya isaaniitti akka galan waamichi biyyaalessaa taasifamuunis ni yaadatama itti aanaa daayireektara ejansii diyaaspooraa Itoophiyaa dooktar mahammad ndiris itoophiyaanota gara biyyaatti dhufan simachuu yeroo turtii isaaniitti hojii biyya fayyadu akka hojjetaniif qophiin taasifamaa hojiileen biyya fayyadan haala qindaawaan akka geggeeffamaniifis koreen ajansichaa fi ministeera tuurizimii irraa walitti babbee ijaaramuu ibsan koreen kunis haala keessummoonni gara biyyaatti dhufan ittiin hirmaannaa taa'isuu danda'an qopheessuu isaas himan waamichi kun ololli miidiyaaleen alaa itoophiyaa ilaalchisee raabsan soba ta'uu isaatiif deebii kan laatudhaas jedhaniiru itoophiyaanonnis waamicha isaaniif taasifame hordofuun deebiin laatanii piroppogaandaan qabsamu sobota isaatiif mul'istuudha jedhaniiru dooktar mahammad waamichi erga taasifamee eegalee imaltoonni hedduun qophii eegaluu isaanii fi hanga ammaattis hanga karoorfamee walakkaa ol milkeessuun danda'amu dubbatan. በተለያዩ ምክንያቶች አንድ ላይ እንዳንቆም የሚያደርጉ ትላልቅ ፕሮፓጋንዳዎችን gurguddoo tokko ፕሮፓጋንዳ akka hin dhaabanne nu ታይሰን yeroo tamsa'aa jiranitti mootummaan na amananii gara biyyaatti ni dhufuu jedhee amanu jiraachuun isaa kaayyoo milkeessuu danda'uu qaba gama biraatiin waamichi kun yeroo gabaabaatti kan taasifame ta'us itoophiyaanii fi dhalooti itoophiyaa deebiin laatan kaka'umsaa fi tumsa olaanaa uumeera kanaaf yeroo amma karoora keenya walakkaa ol milkeessina irra jennee amanna biyyoota lammiileen isaanii itoophiyaa keessaa akka ba'an taasisuus haga jala bultii ayyaana qileetti balaliin ameerikaa guute. Miseensonni <mí> diyaasporaa kunneen gara biyyaatti yeroo dhufan haala waqtaa biyyaa wajjin wal qabatee haala ittiin shoora isaanii baatan mijeessuuf sagantaan qophaa'u doktor Mahammad hubachiisaniiru. Miseensonni diyaasporaa fedhii ofii isaaniitiinis gumaacha akka taa'isaniif haalli mijeeffamuu doktor Mahammad himaniiru. Bamangisa taqaamaat darajaa likkaa hedduu yemmuu jiru hunatoochin yemalayyat yemaddaraajat